Wallaggaan akkuma jedhamu kana bifa maqaa jedhamu kanaan beekama moo wanti dhokataan dudduuba isaa hedduutu jira? Akkam jirtu kabajamtoota jamaa wal gargaarsa ijoollee Hajii Ismaa'eel. Har'a moo qabannee kan isiniif dhiyaanne akkaataa ilaalcha Wallaggaan uummata biraa biratti qabuu fi keessoo dudduubi isaa maal akka fakkaatu yaada jedhuuf. Dursa garuu yoo chaanelii keenya kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoo keenya laayik gootanii yaada keessanis karaa koomentii akka nuuf hirtan asumaan isin beeksifna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jechuun salaamtaa islaamaa kan islaamni waliin jedhu isiniin jechuudhaan ajri soddomman koo gudunfadhee lafaa ka'a. Akkuma beekamu naannoon keenya Wallaggaa maqaa biraadhaan beekama. Innis akka waan amantii tokko qofaan jiruuti. Kun immoo dogoggora. Naannoo Wallaggaa keessa, naannolee Wallaggaa keessa jiran keessaa kanneen jiraataan achi keessaa parsantii 85 ol musliima ta'an ni jiru. Akkuma gimbii irraa kaasuun gara Beenishaangul Gumuziitti gad deemnu jiraataan aanaa sanaa irra hedduun isaa musliima ta'uu isaa argaa deemna jechuudha. Naannoleen kunneen abbootiin duraan achi keessa jiran beekaa jajjabaa ofitti qabachuudhaan toohida irraa barataniiru. Mee aanaa Qondaalaa akka fakkeenyaatti fudhannee haa ilaallu. Aanaan Qondaalaa jiraataan isaa akka qorannoon bara 2001 ibsatti parsantiin 85 ol musliima ta'uu lafa nuuf kaa'aniiru. Kanaafis kan sababa ta'e abbootiin keenya duraan hedduutti dhama'uudha. Kan biraanis Haji Ismaa'eel kan jedhaman keessaa isaan ijoodhaaf isaan adda dureedha. Haji Ismaa'eel aanaa Qondaalaa ganda duwwaa tokko keessa qubsuma isaanii godhachuun tawhiidii akka aanaa sana keessa babareechee diriiru gochuu irratti ka'ee himamee xumuramuu hin dandeenye ba'anii jiru. Ilmaan namoota hedduus oomishanii islaamummaadhaaf fidanii jiru. Abbootii keenya hedduus akkaataa salaataa haala jireenya islaamummaa waliin wal qabatu hedduu barsiisanii jiru. Abbootii qabeenyaa hedduus oomishuudhaan akka inni diinii isaatiif duubatti hin deebineef qopheessanii jiru. Dubartootaa fi shamarreen hedduun illee akkaataa isaan harkaan islaamaaf jireenya islaamaa baratanii ittiin jiraatan islaamummaa hedduu barsiisanii jiru. Yeroo isaan haala kanaan islaamummaa diriirsanis diinni isaanii kan islaamummaan babal'achuu hin jaallanne hedduun turanii jiru. Gufuu kan itti ta'anii fi kanneen isaaniif namoota isaanii wajjin jiraatan hedduu dararaa jiran baay'inaan yeroo sana keessa turanii jiru. Hajii keenyas hidhaa garaagaraatii fi haalli garaagaraa hedduun irratti wal qayyarus isaan duubatti hin deebine. Rakkoon garaagaraa isaanitti dhufus tasumaa duubatti deebi'uu hin dandeenye jechuudha. Isaanii fi namoonni hedduun isaan faana rakkoo garaagaraa qunnamuun islaamummaan akka aanaa sana keessa babal'atu godhanii jiru. Eega islaamummaan haala bareedaadhaan diriiree eega namoonni hedduun waa'ee islaamummaa hubatee hajiin keenya gara dulluumaa dhufan. Namoonni hedduunis waa'ee islaamummaa baratanii masjida naannoo isaaniitti baratanii darasaa fudhachuudhaan islaamummaan sirriitti akka babal'atuuf jiraattonni aanaa sanaallee yeroo sanaa kaasanii hedduu gargaaraa turanii jiru. Kana booda hajiin keenya gara biyya irraa hafiinsi hin jirre gara bakka murtii hunda keenya eeggattuu sanatti deemuudhaan du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Rabbiin isaanii fi namoota isaan waliin turan ija rahmataatiin ilaalee hojii isaan hojjetaa turan hundumaa hojii isa biratti fudhatama bareedaa qabu nuuf haa taasisu. Rasuula isaan karaa isaa diriirsuuf ta'abaa turan sanaa wajjiniinis ollaa tokko isaan haa kaa'u. Nunillee gaafa yeroon keenya geessu ollaa isaanii isaan nu haa kaa'u. Kanuma sababa godhachuun yeroo ammaa kana aanaa Qondaalaatii fi naannoo isee baadiyyaa iseetii fi magaalaa isee keessatti guyyaatti yeroo 5 adhaaniin sagalee guddiftuu yookaan maayikiraafooniidhaan jechi Allahu Akbar laa ilaaha illallah jedhu guyyaadhaan dhaga'amaa oola jechuudha. Baadiyyaa isaatii fi naannolee naannoo sana jiraniifis fakkeenya ta'uun islaamummaan akka sirriitti hubatu aqiidaa bareedduu sana aqiidaa kan ahla sunnaa wal jamaa hordoftoota aqiidaa tokko godhanii barsiisuu nuuf turanii jiru. Yeroo har'aa kanas ilmaan isaanii yaadannoo isaaniitiif jecha kanneen bakka garaagaraa jiranillee karaa sooshaal miidiyaatiin walitti dhufanii garee jamaa wal gargaarsa ijoollee Haji Ismaa'eel jedhu banuun yeroo gabaabaa keessatti hojii baay'ee boonsaa ta'e hojjechaa jiru. Jamaa'aan kun masjida naannoo isaanii jiran jirurraallee miseensa waammachuudhaan waa'ee diinii isaanii masjida hajii keessatti mari'achuudhaan dura bu'aa isaan walitti qabee digiggeessa kanaaf yookaan deemsa kanaaf haala isaaniif mijeessu kaa'achuudhaan yeroo ammaa kana bifa bareedaadhaan islaamummaa isaanii jabeessuudhaaf tokkummaan itti jiru jechuudha. Namoota hedduus hirmaachisuun maatii hajii fi barataa amantii islaamaa kan ilmii barachuu irratti argamullee gargaaraa turanii jiru.
Kunis hojii boonsaa kan jama'aan kun hojjete kan yoomuu dagatamuu hin qabne kan nama gammachiisuu fi kan nama boonsu kan humna namatti godhee gara fuulduraatti illee akka nuyi jabaannee itti fufnu godhu keessaa isa tokko. Yeroo ammaa kanas itti fufuun islaamummaa fi tumsa bareedaa ta'uu irratti walii galanii ka'anii jiru. Nutis isaan faana bu'uun jajjabeessinee akka ifni kun addunyaadhaaf ifu gochuun dirqama keenya haa ba'annu jechuun asumaan dhaamsa gooti. Ijoolleen kunis namoota garaagaraa kottaa waa'ee diinii keenyaa haa barannu, diinii keenya waliin haa tumsinu waamicha jedhu isaanii fi obbolaa isaaniitiif namoota wanta kana irratti dhimma qaban hundumatti dhaammataa jiru. Nutis isaan faana bu'uun jajjabeessinee akka ifni kun qondaala aanaa naannoo biyya bukkee darbee addunyaadhaaf ifu haa goonuun asumaaniin dhaamsa koo isiniif dabarsa. Egaan seenaa hajii kan nuti amma dubbanne keessaa waanuma xiqqoodha. Gara fuulduraattis bal'inaan waa'ee hajii kan ilaallatu akkaataa jireenya isaaniitii fi akkaataa isaan islaamummaa itti barsiisaa turan bal'inaan boqonnaa biraa keessatti waliin ilaalla. Har'aaf kan jama'aa wal gargaarsa ijoollee Hajii Ismaa'eel ilaalchisee bifa kanaan isiniif dhiyeessee jira. Bifa ittaanuun jama'aan kun maalirraa akka ga'ee fi Hajii Ismaa'eel maal akka hojjetaa turan ijoolleen kun immoo eessatti akka deeman boqonnaa jedhuunan isiniif dhiyaadha. Egaan xumura irrattis isinis chaanalii keenya kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib nu gootanii mallattoo bilbilaa sanas tuquudhaan akka ergaan keenya yeroo hundaa dafee isin bira ga'u gochuu dandeessu. Dabalataanis yoo viidiyoon keenya kun isinitti tole laayik gochuudhaan yaada keessanis karaa koomentii nuuf kennitanii gara fuulduraatti akka jajjabaannee wal jajjabeessinuuf nu deeggaraa isiniin jenna. Egaan yaada kana kan isiniif dhiyeesse an Naasir Haaruun Nasrii Wallaggaa ilmaan Hajii Ismaa'eel oomishan keessaa isa tokkodha. Hamma boqonnaa biraadhaan walitti deebinutti atrukukum fi ri'aayatillaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.